dubbii cirodhumtee tajaajilan godhuun hedduu nu gammachiisa. Hawwii guddinaattis sheexaa rabbi zigaa godhu akkasumatti laangeettis maamatti hoofiqee rabbi zigaa godhu jennaa. Akka mana marii dhimma islaamaa guddina Harargee lixaatitti hawaasa keenya dargaggeessa keenyas ta'ee hundumaa wanni gaafannu maqaa rabbiitiin rakkoon takka yoo jidduu dhufte qilleensa irratti akka walii oliin baafne teessoodhaan akka fixan. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Magaalaa Ciroo keessatti guddina Harargee dhihaa sheekan keenya jajjaboo wajjin Sheekh Usmaanii fi akkasuma warra Laangee warra Hawwii guddinaati wajjin horeen manni marii dhimmoota islaamummaa guddina Harargee dhihaa irra gammachuu guddaa nu dhagahama. Keessattuu tattaaffii Sheekh Usmaan durii godhan hedduu itti gammannee achiinis tiyyaa. Guddinni Harargee dhihaatis kiyyaa jedhee horee teenyarra dubbii fide. Asitti dubbii cirodhumtee tajaajilan godhuun hedduu nu gammachiisa. Sheekh Taahaas godina Harargee dhihaa keessa dhufuunis nu gammachiisa. Keessattuu bakka jabduu bakka qabsoodhaa Hawwii guddinaa bootaa muhaadaraan guddaan irra godhame dhaqee bakka daangaa yoo jedhame ni danda'ama. Bakka rakkoon hedduun jirtu uummanni naannoo saniitis qabsaa'aa ture. Sheekotii jajjabaaf dheebotaa turanii Sheekh Taahaan nuti du'aa kadhataa turre gara tokkoon du'aa teenyaa bakka san geesse waan jiru nu dhagahama. Akkasuma Laangee ganda qabsoo ganda seenaa bakka san sheekha jabaa bakka san dhufuu itti gammanna fuulduratti Sheekh Mutoofiq ni beeynaa sheekha fanniiti sunis sheekha jabaa bakka san qubsiisuu jiran. Achirraas gammanne Hawwii guddinaa irraas gammanne halammoo hamataa walitti hidhe Sheekh Usmaan durriidhaati niin jiraa jedhanii abbaa keenyaa as dhufee waa hundaa'u fixanii dubbiin dhumtee warri qilleensarra jirtan akkasitti dubbiin lafa dhumtee gabbuutee jirti ziq rabbi haa godhu hundaa'u Hawwii guddinaattis sheexaa rabbi ziq haa godhu akkasumatti Laangeettis. Sheekh Mahammad Toofiqee rabbi zigaa godhu jennaa ni gammannaa. Alhamdulillahi rabbi isin hundaa'u isin bara keessuu warra gaa qaaxiraa bultanii halkan asitti itti qaaxiroytanii karaa dheeraa akkasuma Ustaaz Anas horee isaatii wajjin warra Laangee wajjin dhufanii as jiranii Sheekh Usmaanii wajjin dhufanii karaa dheeraa deemanii asuma Sheekh Usmaanii illee xiqqishoodoo dhudhukkubuu. Akkuma reefu Ustaaz Anas Jaansan sheekha illee rabbi nu haa caafiyu rabbi nu haa fayyisu akkasin laffaanii dhufan dubbii kana fixuun qabaa jedhanii jechuudha. Hedduu gammannaa haalaan gammannee galatoomaa manguddoon Hawwii guddinaatis warri Laangee'is hundi keessanuu galatoomaa isin jina Sheekh Jibriilis kan afaan illee kaa'anne kan hin qabaanne sheeniin hoos akkasuma ta'anii qaaxiraawu nama gurguddaa as jira. Nuuf oolchaa isiniin jennaa galatoomaadhaa hedduu gammannee jirraa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan keenya haasaa teessan kuni rabbiin jizaas jaafala. Warri lafaatanii dhimma kana ganamarraa qabdanii hangammaatitti dhimma sheeni keenya iyyatee hawaasa gubbaa ol bahee wal dhabu jiruu fi khalafaatis dhimma manii sheeni keenya Sheekh Usmaan hedduu waan kanarratti namni nama dirmachiise isaani. Nutilleen iddoo bakka itti dirmatanii sanitti haala mijjeessu keessatti qooda qabaanne malee bu'aa bahii hedduu itti laffaan. Ijaarabbi haa qalu. Ara nama qabaachuun namni yoo wal dhabees namni nama walitti tolchu jiraachuun qabeenya guddaadha. Qabeenya kanammoo warra fira wallaalu rabbi nu godhini. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanatti aansuudhaan akka mana marii dhimma islaamaa guddina Harargee lixaatitti hawaasa keenya dargaggeessa keenyas ta'ee hundumaa wanni gaafannu maqaa rabbiitiin rakkoon takka yoo jidduu dhufte
kille sarat kawali ulin baaf tay sorana kafitan laftinu nu geesi kille sarat ol baasu bu anisi fi durra khasara isi fi durra gudda bakahun dadai tu ante tanafu tamsi khayni guddan kana warri amma kille sar gubba yirtanis ya didami jaha akan didami torbafa baati muharram barakum to ko dibba fure hortami jahafa arra dimiduran dadde musur hundi alhamdulillah rabbil alamin rabbi nu fite jira takku jira tani me zakiti namu alhamdulillah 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 rabbil alamin alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah innamal mu'minu ikhwah فأصلحوا بين أخويكم أيج ربي خيان ياسن التهجد شرابيج ولنك أبني هريبة الأبني خيساو أنقفت شهزمان كيني شهزمان دور ريلا مجلس العلا ودين هرغي لتا خانتان إسان سنيوج والمريج شراب والبلبلولان وان تنكا إبدخان الأم سنو جد شرافي دو لفاني لفاني أران تا قجان قجات مرا قجاغا مچون وتهيت جرا نموتو أكسي قمدان سننجا إسن التنلي ريسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عفونا لله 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 استيل الله بلن واللي من وعدت عطبكن النياز يسلمنا انقمد استيل الله بلن واللي من وعدت عطبكن النياز يسلمنا انقمد قيسة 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 واللالمان قيسة جاهلية وانت نوني ملي عمو مهاديفنو عمو مهاديفنو عيراتو يبنو تدبرتك لي نوكا هاجت جمني نما كوال أنسو مهيمي كاريفتو يتي يوكان دلنس كوبسي دابتي توني دامسا قدو كقلبي لالتي عفونا لله عفونا لله عفونا لله عفونا لله استيل الله بلن واللي من وعدت عطبكن النياز يسلمنا انقمد استيل الله بلن واللي من وعدت عطبكن النياز يسلمنا انقمد ين عندك متتن ليلة ولا ينفرد عوف مبابا النو سلامنا ميعورد